Addubbummaan isii barbaadamu. Ara salphaa sirrii naa salphaa sirrii godhamu sirriitti tuun barbaada. Abbaa warraa qabdanii. Abbaa warraa qabdanii. Hin qabna hin qabdu isin jaarsisiiti haramsiiti. Hin jenne suuraa kee achoo namitti tana achoo achoo. Achoo fuulaa kana. Achoo Kana caba malee haadha. Hotu na cabsire. Kan si qabe isaa cabsan si cabsu. Isa yaamna. Isa yaamna ni dhufeeti fuulallee ni taatee. Meeshaa ishee qabdullee Meeshaa meeshaa ta'e. Dhaggeeffadhu. Inni dhufee meeshaa ishillee yookiin nuuf kennee. Meeshaa gaafa duraanii biyya kana qaban qarqara jedhu ulaa keerra cinaa ofi. Ulaa keerra cinaa ofi. Maaf kee godhu. Ati suuraa ishee Mootii garaa namaa si gubatu kan garaa nama gubati. Hajjiinis biyya. Achirra raawwatu. Hajjicha ofi. Sirraa oona. Hajjaa yaa wanni si fidee Ati hajji dura samii seena. Samii seena habiibati akkana yeroo gurgurraa shigirtaa bara. Akkana yeroo gurgurraa shigirtaa meeshaa fi sababaadha. Sababaadha malee hajjiidhaan. Akkatti hin Naa baasnetu. Ani meeshaa of malee deemu. Hayyee anis inni nusaa agarsiisi. Hin dubbatu. Gabaas irraa. Ulaa kaas. Ulaa keera ganaa ofi. Inni dhufee abbaan ulaa cabsuun hin jiru. Ulaa haraama ulaa akkami cabsite? Sana bitu kana baas achirra baas irra baas gad baas yalla. Baas gad baas hiiki tuffadhu anatuma sitti du'aa na galaksime. Kalas kalas. Na galaksime sababaa si jedhama hidhaa wali si gadi nuu namaa. Galaksina. Kalas kalas. Wannaa qabdi kun jatti. Garaa qabna isin na tuffattee. Illee garaa qabda. Na tuffattee. Maas tuffattee hin taane. Na tuffiidha tunuu mana biyya dhuftee hunaa eebbaa jechuun. Duba tumee. Maal jechuun si Tuma wal fuutanii. Baas irraa gad. Isheen dura daa'ima. Garaa deemi. Baasi. Karaa gara deemi. Haga Si jireetu waan baasanii gartaan Waan dubbadhu dubbadhu. Ana gabbaasa kalas gara. Yalla hayyan dubbadhu. Baasi gartara. Ati kootu gara deemi. Ulaa. Koo gara deemi ulaa cabsin. Kabajaa qabdu haqa sareetu ulaa namaa jala dhaabbachuu malee. Ulaa anatu isinii fidee. Wanna isinii godha gara na bahe. Hin ba'oon. Duruma. Anuma kana karaa ishiin seentu laata. Ulaa miseen habiibati manni Fuula ishii keessaa baasa malee ulaa kan hin dhiisu. Mana kiyya. Manni kun abbaa qabaani. Ee Abbaan dhufee haa banuu deebi'a kalas. Atillee taa'e atis taa'a. Amma jedhu kana si qabu. Aji meeshaa. Meeshaa keetillee hoggaa inni dhufe si haa fidu. Laa kabajaa qabaattee kabajaa Atis gooti. nama tumuu fi namatti fiiguu dhiisi. Laa ani sababaan barbaada. Isheen sababa biraa barbaadde. Sababaan barbaada. Akka qoricha Akkaasi. baastu maal nama Akka qoricha ammaa ture kee osoo ati jirtuu barbiidha. Laa. Osoo ati jirtuu maal ture hangee. Hin ta'uu. Ati tokko kaa. Akkanatti miidhaa biraa keessatti deemtanii. Akkana daddarbuu keetu ilmoo namaa baay'ee kottu mi'a adamee kottu. Himaatu Maali maal ta'a? shaahidaa si godhachuudhaaf si fide. Maal maal ta'a? Atis galatoomin. Laa hin ta'u hin ta'u hin ta'u. Kaa. Hin ta'u hin ta'u. Maal maal ta'a? Namichi tun asinna dhuftee miti yaa'ina godhaa jirti. Namitti hin jedhin. Dhaabbadhu. Namitti hin jedhin. Maqaa qabadhu. Asin himachi dhufe malee yaa'ii si barbaaduu fi maaliif hin deemu si galee. Si himadha siin jee nama irratti shaahidaan barbaada si galee. Asitti ilmoo siraa baasattee asitti yaa'ina godhu jirti. Asin dhuftee lafa na qabatte ani tun nama garaa qabu tuqaan danda'u doktorinu hin deddeeminii hin dalaginii naan jee gisee sin as dhuftee lafa na daddarbitee dhaqxeetu isin maal narraa barbaaddi isin maal narraa qabdi. Maal taataan isin? Anuma. Meeshaa siin jettee meeshaa fi dhufeette dhaabbatu sitti hima. Meeshaa fi dhufeette. Tamaam. Meeshaa si kan na bira na kanatti isin. Ana kanumatti itti dhufe moo kanatti itti dhufne. Saha lala na gaafachuu qabdi moo hajji gaafachuu qabdi isin tun. Bakka inni hin jirretti leesh dhuftee dubbii na barbaadde. Mee isin- Namni kabajaadhaan dhufee akkana akkana dhaabbatu Mee sitti hima. obsatillee Narraa fuudhi. Ayyee. Namni kabajaan dhufee waan akkana akkanaati meeshaa xiyyaa fi dhufe. Isu anumaa baatte abdutaaqaa si gasti baasiboonis kan inni hajjiin akkasitti itti hanjamee hohosaadhaan si ari'u ture ani funyaan irra dhaabbadhee ta'an ta bosoo birti si kan ta'e saha lala. Ha? Ani hoo kabajaadhaan kana dhuftu taate akkuma gaafa baasiboorii sanitti kabajaan na dhuftetti meeshaa xiyyaa fi jedhee kabajaa sinaa na dhufte mushkilaan hin jirtu saha lala. Qabdee harka nama micciirti na daddarbitillee eesh sababni. Egaa isa gaafa dhiisa kan inni malee na kaana. Mee isin miin gaafadha achi mee miin gaafadha. Gaafa dhufuun os biree. Maali maal taatan jaaltu? Adam beekama naa godhi. Manni kun mana kiyya ta'uun beektaami. Ya salam. Manni mana Arabaati, manni mana Hasiditti abbaa si as jaaree as taa'ee jiru. Manaan beekaa ollaa kiyya ollaa kiyya. Ollaa kan haa ta'u ree manni kun kan Arabaati moo Hasiiti? Kan kiyya naa tara. Kan kee siif jaaramii arabni. Isitu kireeffatu isii beekaan asitti waan. Kalaas anoo itti deebi'ee isin amma yaa sirte edaan dhufe masjidda. Nama dhaggeeffadhu katartar jechaan waliin yaadu. Allah sittiin beere. Maal ta'e duuba? Maal ta'e? Yeroo isiin mana kiyyaa ba'uu diddee akkan Fudhatiin hin bahee. Ani immoo viidiyoo irratti nan argee akka ishiin meeshaa kiyya caccabsitee Laa, meeshaa kiyya duwwaa baasee mana keessa fudhatiin oliif gadi gaafa dhiitte. Achiin meeshaa abbaa qabutu oliif gadi hin dhiitiin abbaan irra jiraate akkas hin godhin jee meeshaa kiyya bakkutti godhate. Laa akkasii silaa kabajaadhaan dhufte. Ani tun nama ni beeka kabajaa tamaam. Laa habiibtii maarreen harakaata godhu maaltu fide? Isin hojii na bulchiti. Maal siin jette isiin? Laa mana kiyyaa meeshaa tiyyaa guurrachuu dhufee mee gabbahee mee midire eesh harakaata baabooti. Duuba meeshaa kun kasiitti meeshaa. Hasiiti ani hin dinne hasii ta'u ammoo harakaata kanaan hin fudhattu gaafa nan du'in irra tarkaanfatte akkasi fudhatti malee harkaataan hin fudhattu gaafa san isinis natti hin kennine. Laa ani isaan miskiina jeefin miskiina. Miskiinaan habiibati sii miti sisi aani kee guutuudhaan mana kiyyaan jiraachisuu danda'a sii galee sii miti. Maa meeshaa nama irratti osoo Meeshaa jechaan olin nuti meeshaa nutti haara nuuf haaree tamaam sitti haaroo taate malee. Otoo sitti haaraa ta'uu baatee kan namaa gabbaastee kan milkeessu. Habiibati silaa nutti haaree taate sii galee akkanatti eeyna akka ammatti hoggantuuf kan agartee bakkanatti eeyna sii galee silaasitee meeshaa miti waan takka gara galee laalu eegaan dhiise. Atillee amma Laa. isilleen kinoo amma meeshaa qofaa. Hayyi sababni isin dagardartuuf maali qofa naa gaafadhu. Meeshaa qofaa. Maal wanni takka ilmatii akka taatu taate ani si dhiisuun ta'u. Maal na goota? Wanni takka. Ati filmoo ta'e jedhamu. Mee namarra caqasi. Hayyee hin caqasa. Isillee waan jettu ani kun Nama garaa qabu. Nama garaa qabu. Ana garaa qabu ana dhufeetiin na kana na daddarbiti jetti maal. Maal ishee bichaa garaa qabaate? Yaa habiibati ati uumaan kan dhaabbatu si galee jaldeessi waan akkas ta'u. Iti an nama. Waan doktorri naan jetti deemuu qaba si galee. Waan Si galee feetu nama taate hayawaana taate sahaata shima yafussani. Amma waan isiniin jedhu anillee amma dubbiin teessanni dubbii jedhudha. Hajjiillee naa dhufu isa wajjillee. Laa isin ho'ayyee dhageeffadhu hajjiin gaafa dhageeffadhu isitti hima. Amma akkanatti illee rakkinni keessan guddaa. Dhaggeeffadhu hayyee sitti hima. Isillee waan biraa himata. Isillee waan biraa himata. Tamaam hayyee dhageeffadhu. Inni haa dhufu isa wajjinuu haa Tamaam hayyee fi haasawina muu mushkila. Bas wanni isin jechuu fedhu si galee isaan kun gizeenni asii si ari yookaan jizmaatti si galee waraqaa fuula si duratti ciree as hin barbaadu harkaa kan danda'u jiru hojjetu. Kan waraqaa si jalatti argite moo nagarre safa laala akkuma ooltullee argutullee hin beekne si galee sana. San malee isa yaammattee gizee telefoonaan yaammattee maarree ettee gizee ni kilmaa takka babbareedduu jeen fuula na jijjiirtu maali? Isin tun tanumaa bartaa akkanatti jechi masoo ture isuma tanaa bar. Safa laala san malee dhuftee as dhuftee gizee nama na jeen asitti gizee ni yaammatees. Wuxuu jechaa dhufte. Innis sammuu dura akkam naan jee horii isii tanaa hojii gara jaartii xiyya jaartiin hin jirtu na haatu minaan. Akka hanjamaatti illee ni ta'a na haatu qon. Isaan kun muslima moo isaan kun maali adda naan galuu dide. Atiin tun nama shari'aa beeku takka nama waa beeku hoo taate nama si jibbe tokko dhuftee hojii maal barbaaduudhaan dhiira jedhaa matu jedha inni si barbaadu qofa salaayi. Sin galchuu. Sin galchuu. Alaa kullee amma waan isiniin jedhu atillee atis jaatullee Amma deemni meeshaa kennaa amma inni haa dhufu. Baasuwan natti hin kennanne natti hin kennanne natti kennanne. Mana keetii deebi'i. Ayyaa isa kabajaa qabaatte isa Atis taa'i wal loluu dhiisati. Anaa isi barbaadu mana sitti dhufee isi Inni haa dhufu, inni haa dhufu, hajjiin haa dhufu. Adam meeshaa fudhadhu malee gara hin deemu qabu. Akkam akkanatti akkam. Ani sonni deemanii mana kana keessa isin baastu hin jirtu lubbumaan osoo baastu. Hayyee na baastu kunoo. Isin jira bara. Akkanatti ta'u. Haadha baastu haa kunoo. Wanni ta'u jiru inni haa dhufu. Ani meeshaa koo dhiisee deemu gaara. Ta'u kanatti. Feetuu dhiifta feetuu akka feetaata namni seeraa biroo jiraate aadi moo mushkila. Barri dhuma kana caba malee Ni cabsita haa dhalaadha. Ulallee cabsuun jarana ulallee cabsuun hin ta'u. Kunoo gajiidha. Inni waallee balleessuun hin ta'u. Atillee gara keetii deebi. Ani deema. Atillee taa'i inni haa dhufu isa wajjin dhufee. An duraan kan ga'ee mana kiyya keessa taa'u jiraan. Ifi fuxxuu jechaa dhufte akka sareetti waan sii barbaadu hin Meeshaa fudhattee dhuftee. Meeshaa lakka ta'e. Meeshaa fudhattee. Hajjiin ni beekta inni hin teenye mana safa lala. Isaan akkuma duraan si dawwaltee hajjiin barbaadattee wuxuu jettee si yeroo deemsan jetteedha. Telefoona isaa deebisee. Laa kophetti maal dawwallee akkuma gisee yaammachuu feetu sani dawwaltuuf sanitti habiibatii mo'ammaa tana inni jiru akka fedheen godhaa jettee itti taphee. Adam ilaalaa nam kabaja keetiif hin dhaabachaa jira. Yaa salaam nama kabajaa. Ani cabsee fudhachuun. Meeshaa koo fudhadhee. Siin dhalaadha deemi jabsi kan deemi dhalaadha dhalaadha deemi jabsi. Deemi jabsi. Amma mi'aan kabaja keetii miti kan Laa kun jabsi addaa addaa. Si galee lubbuu jeerraa humaas. Amma tattaa'u kabajamte maali jechuun si alaa deemti meesii dhalaadha qoruma see achi deemu si galee. Achi deemu bulaa keera achi deemu achi deemu achi deemu bulaa keera achi deemu bulaa keera jabsi hin jirtu. Irraa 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 si jabsuu feestuu dabsa. Atillee ulata. Hin cabsu bulaati achi deemu achi deemu abayyee. Atillee ulata. An dubbumaan isii barbaadamu. Ara sabaa sirrii Naa sabaa sirrii godhamu. Sabaa duun barbaadamu. Abbaa warraa qabdanii. Abbaa warraa qabdanii. Hin qabna hin qabdu isin jaarsisiiti. La, la, la. Haramsiiti. Waan fedhe. Hin jenne suuraa kee achoo namichi tana achoo achoo. Khalas, khalas, khalas. Achoo fuulaa kana. Atillee si. Achoo. Kana caba malee haadha. Hotu na cabsire. Kan qaba isaa cabsan cabsu. Isa yaamna. Isa yaamna inni dhufeeti ulallee inni baanee. Ani kan meeshaa Meeshaa isii qabdullee Meeshaa. Meeshaa ta'e. Dhaggeeffadhu. Atillee Inni mana dhufee kana hin galtu. meeshaa isillee yoo kennuuf kenne. Meeshaa gaafa duraanii jallaan qaban qarqara jedhu fuulaa kee rajinaa ofi. Fuulaa kee rajinaa ofi. Maaf fuudhaa kee godhu. Ati suuraa jaalatanii diinii. Mootii. Kiyya garaa namaa si gubatu Hajjiinis kiyya. Achirra naa ofi. Hayyicha ofi. Sirraa oona. Hayyaa yaa wanni si fidee Ati hajji dura samii seena. Samii seena habiiba jee kana yeroo gurguree shigirtaa bara. Akkana yeroo gurguree shigirtaa meeshaa fi sababaadha. Sababaadha malee hajjiidhaan. Akkatti hin ta'u. Naa baas gadi. Ani meeshaa of malee deemu. Hayyee ani ni nusaa agarsiisi. Hin dubbatu. Gabaas irraa. Ulaa kaas. Ulaa keera ganaa ofi. Inni dhufee abbaan ulaa cabsuun hin jiru. Ulaa haraama ulaa akkami cabsa. Laa. Sana bitti na baas achina na baas na baas gadi baas yalla. Baas gadi baas hiiki tuffadha na kuma sitti du'aa na galaksime. Khalas, khalas. Na galaksime sababa sitti yaa yaa sitti hidhanuu namaa. Galaksina. Khalas, khalas. Waan naa qabdi kun jatti. Garaa qabna isin na tuffattee. Illee garaa qabda. Na tuffattee. Maas tuffattee hin ta'e. Na tuffiidha tunuu mana kiyya dhuftee hunaa yeroo jechuun. Duba tumee. Maal jechuun sitti. Tuma wal fuutanii. Baasirraa gadi. Isheen dura daa'ima. Garaa deemi. Baasi. Garaa deemi. Haga ba'a. Si jireetu waan baasanii gartaan. Waan mana. Dubbadhu dubbadhu. Ana gabbaasa khalas gara. Yalla hayyan dubbadhu. Baasi gartara. Ati kootu gara deemi. Hin ba'u laa. Kootu gara deemi. Ulaa cabsin. Kabajaan qabdu akka sareetti ulaa namaa jala dhaabbachuu malee. Ulaa anatu isiniif Hin fidee. deemu nama kana. Wanna isin godha gara na bahe. Hin ba'u. Dur ulaa. Anuma kana karaa isheen seentu laa. Ulaa miseen habibati manni Fuula mana ishee kiyya. keessaa baasa malee ulaa kan hin dhiisan. Mana kiyya. Manni kun abbaa qabaani. Ee Abbaan dhufee haa banuu deebi'a khalas. Atillee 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 taa'e taa'e. Amma jedhu kana si qabu. Aji meeshaa. Meeshaa keetillee hoggaa inni dhufe si haa fidu. Laa sira kabajaa qabaattee kabajaa Atis gooti. nama tumuu fi namatti fiiguu dhiisi. Laa ani sababaan barbaada. Isheen sababa biraa barbaadde. Sababaan barbaada. Akka qoricha Akka asii. baastu maal nama Akka qoricha ammaa tura kee osoo ati jirtuu barbiidha. Laa. Osoo ati jirtuu maal tura angee. Hin ta'uu. Taa'e. Ati tokko kaa. Akkanatti miidhaa biraa keessa deemtanii. Akkana daddarbuu keetu ilmoo namaa Waan baasuu biraa amma Ani dubbadhu. miidhamtu taatee nutti gaafata. Isiin tukan immoo gara qabdi akkuma Laa, jedhu ishiin immoo tukan tanuma baruma waan kan tokko malee. meeshaa tam jette kana meeshaa kana jechati yoo garatti miidhamtu. Meeshaa kiyya lafa. Ati hin argine meeshaa akka kuwaasii as keessa dhibbi. Meeshaa hin qabatti yoo ka meeshaa kee cabsitu taate. Sammuu qabdi. Ani dura meeshaa fudhadhee ajitti illee meeraa daba. Yes. Ajiin manatti deebi malee meeshaa keessatti hin kennu. Manatti yoo deemte deemtee meeshaa. Amma fe'oota jirutti haajii Ishiin hojjetan. immoo kontota ishee irratti gara barbaadaa deemti. Meeshaa si fudhatte habiibatti aduu duraa duraan meeshaa miti. Ayi. Hajji yeroo kafaraa nama jechuu deemta. Inni deebi'ee. Galee sababsatiin sababsatiin. Mee fachi loliin inni akkatti inni eega deebisiin jedhe meeshaa fudhatin isiin jedhe atillee akkam deebite ati hoo maal siin jedhe isiin. Wanta kan nageenya isaanuma holmareessu jiru malee waanota karaa qabu qabu. Ani wanta karaa qabu qabu isumaa kuma dhuftee anaana kun jiru dhootu malee. Suuf dhageeffadhu inni deebisiin jedhe meeshaa kiyya fudhatiin jedhe inni dhufee muruu qaba malee waan kana ati inni deebinaan jettee kan isiin. Laa duraanuu kan isaa qabdi banni yaadde qaamaan hin nyaataami. Harreen kun hin tumamin qaamaan hin nyaataami. Atillee afaan keenya afaan deebisiin nama darrabsin nama darrabsin nama darrabsin nama darrabsin. Kabaja aadamiif si. Nama darrabsin maaliif nama darrabsin alaa kulli haja inni dhufeetini isin deebi meeshaa mana baasii siin jedhu ati deebi siin jedhu inni dhufee haa godhu malee akkanatti laa ana fudhate inni deebii naan jedhe atillee akkana naan jedhe kun hin ta'u guutuun. Laa Gara gara akka isiitiin na ajaa'ibsiise. Meeshaa kiyya barbaada malee isaan irraa waan Dhaggeeffadhu laata. Kana jiru habibatee nama si bayyatti. Isa barbaadu baate wanna ati dhuftee maaliif? Meeshaa koo fudhadhee. Meeshaa fudhatu dhuftee. Meeshaa koo fudhadhee deema. Inni fakkeenyaaf eeganni si eeyyame isa barbaadu baate inni dhufeetti waan kana muruu qaba malee isaan alatti wanni guutuu tokko illee hin jiru. Akkamiin ulaa kana akkana cabsitee banuu dandeetta? Hin dandeettu. Atis immoo nama mana kana dhufte meeshaa fudhadheetti fakkeenyaaf akkamitti ol kaatee tumaafannaa fi Ani tumne isin na tume malee ani tumne. Mataan qabdu kan. Isin na tume ammallee namoonni si fidee bakka shaayii taatu bakka isin na tumaa jirtu. Ammallee wal Si garsiisuudha. Digdami atillee mee atillee gara dhuftee deebi. Hin deebi'u. Atillee gara mana keetii. Ani mana. Haalli jiru kana mana hin jiru. Waan meeshaa Wajjin taa'ee anamni isin wajjin taa'ee kophaa kiyya isaan alatti waan tokkollee furuu hin danda'u, atillee gara mana keetii deebi'i. Kalaas deeman. Mana qabdi isin gaggara namaa deemu malee akka nama sadaqaa kadhatu. Dhiisa atillee. Ati mana qabdaa mana namaa tolchu hin ta'u. Tokko Qulfii hin kennu. Namatti hin kennu. Qulfii hin kennu. Wanni akkam Laa, hin kennu qulfii. Egaa qulfii hin kennu. Kalas furtuutii deemi, atillee deemuutii deemi, kalas mana kee manatti deebi ati ta'a. Haa, mana ta'a. Mana tokko deebi ati ta'a. Laa. Diddeebi atis. Laa, laa, laa. Annan waan ani kanaan bahu adabu. Mana kanaan bahu. Kalas mana tokko deebi ati ta'a. Mana Hedduu dhiiftaa sun taa'e. Taa'e. Bani bari olin seenii ta'a. Miskiinni isaa moo ta'a moo mushkila taa'e. Adama si ta'a, adamin gala mana isaatti nu hojii qaba, wayi akka kee hojii dhabe. Laa, ati moo mushkila anis asumaan ta'a yalla. Leesh mana kiyya seenuudhaaf kan jedhu jirtati. Maaltu mana kee godhe? Kun mana kiyya. Mana kaate? Wanuma jaabaa qabdan yoo mana galtanii deemtan maal qaba kana? Laa, hin galtu. Booda Ana isin ilaala dubbii. Dubbii laataa qabata jettee hajjiin dirree dubbii fixaa jettee safa lalaa. Hoo nama hasamuu qabu taate deemtee hanurraa baatu ree. Sunillee meeshaa si qaba maal jettee. Meeshaan qabata mee? Kanaafuu mana ta'a. Meeshaa wayiin teetta. Dura miskiina si jedha ayennaa akka kuwaasii mana keessa dhiittaa see argu. Mee waan isin jedhu dhaggeeffadhu. Ani itti danqee jabaa walitti argatee fidadhe. Miskiinni Mee sirra. isa atillee meeshaa si qaba jette. Atillee manni kiyye. Kanaaf ta'a. Ana amma kanaaf Akka an wajjin dhaabbachuu dadhabe dhugaa. Laa, ana amma kanaaf dhufetami. Na dhukkubu jira. Daddarbaa sirraa irra dhukkubu jira. Amma mi'a Daddarbaa nama illee kabajani. Daddarbaa keetirraa na Nama dhukkubu jira. kabajani. Nama kabajani. Sa'a meeqa si wajjin dhaabbatee nyaasoo jira. Si kabajaa. Mana taa'aati mana tokko deemnee haasofna isinii ilaala. Ana isinii ilaala sana. Asuma manaatti. Ma dhaabbatee si wajjin haasoo jira sa'a meeqa. Hadanii jirtetis. Adam deemati gara hojii keetii ati gara Nama kana kabajani. Adam anaaf isheetu walii galaati, ati deemi gara mana kee, gara hojii keetii. Kabajaa keetirraa. Walii galla. Amma tanaa na dhukkubu jira habibatii sii galee. Amma tanaa na dhukkubu jira. Akka ati narraa baasu feetuu bara akka fuuldura si mul'ata akka faasi jedhaa ilmoo irraa baasaatii qofaa ifu. Laa, ani hin baasan. Laa, ammoo na dhukkubu jira deemee askara Akkanaan isin wajjin jiru. Maali? Ilmoo narraa baasu na dhuftee jechuun hin danda'amu. Osoo ani isin wajji jiru akkanatti wal fixxanii asin maddee ba'ee yoo wal fixxan maal gochuu? Abbaa na dhukkubu jira mee? Abbaa kana sin ba'a. Adam. Laa, ana dhukkubu jira waan haa kana geessu malee mana kanaan deemtuu kalaas. Daawwannaami ana waan na dhukkubu jira. La la la, kootu. Eessatti hin deema? Eessatti oofta? Akkam ta'uu danda'a? Na dhukkubu jira kana geessu haa isin akka na Anuu si keessaa kutanuu si. Leesha ati na geessu eessatti kana dadhabde malee wayaati. Adam fuutee deemnee walitti dhiisi deemu walii galla. Wal jiru argee jira. Wal fixuu deemtanii. Laa, walitti dhiisi Adam. Hin jiru, hin jiru, hin jiru. Na geessu deemta haa? Eessatti deemtan? Waan wayi deemu jira. Isaan ka oofu jira kabajaa isaati. Ati kala asuma taa'ee wajjin dhufu isillee fuudhee hin deema tasuma taa'e. Tola, isin deema nama qaba. Ee, asuma taa'e. Eesh. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya, akka nu argitanii jirtanii silaa lubbuu ishiin baasaa yoo asitti silaa lubbuu ishii keessaa baasatoo ishiin asitti haftee maaliin godha gaasatti fuudhee irraa deemee akkana ajjeesne jedheetu nu fuudhatee galeenii jechuudha. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya, meeshaa koollee gannaa baasuu diddee akkasitti na diddee achi ishiillee dhufaan jiru natti fakkaata. Anis asii ta'ee maal godharee? Guyyaa biraanis illee akkuma ishiin nama natti fiddee dhufte anillee nama fidadhee dhufe meeshaa kiyya fudhadhee galaa jechuudha. Fudhadhaa jechuudha. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya, anillee guyyaa biraa dhufee meeshaa kiyya fudhadhee akkasitti asii deemaa jechuudha. Lammaffaa akka mana kana hin geenye waan hordoftaniif galatoomaa, ulfaadha, kabajamaa. Warri mana keenya mana kiyyaa haaraa taatan maatii naaf ta'an isiniin jedha. Hanga viidiyoo biraatti walitti hin deebinutti nagaa tura.